Alhamdulillah Rabbii yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Alhamdulillah Rabbii yaa kan ergamaa gaarii nuu kenne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Allahu Akbar! Oduu gammachiisaa hawaasa muslimaa biyya keenya maraaf. Ustaasni keenya kabajamaaf jaalatamaan Ustaas Raayyaa Abbaa Macaa waggaa irraa waggatti nashiidaa babbareedduu ergaawwan murteessoo barnoota gurguddoo if keessaa qaban waggoota irraa waggootatti waggoota dheeraadhaaf hawaasa keenyadhaaf nashiidaa barnoota guddaa if keessatti qabate hawaasa keenyadhaaf dhaqqabsaa turuun isaanii ni yaadatama. Waggoottan as darban sadaan kanatti ammoo raadiyoon daandii haqaa hawaasa musliimaa biraadhaan nashiidaa mata dureelee adda addaa irratti qophoofte gara hawaasa keenyatti dhaqqabsuun ishee ni yaadatama. Maarreegaa ustaasni keenya kabajamaaf jaalatamaan Ustaas Raayyaa Abbaa Maccaa Ramadaan bara 1438 bara kanaafis nashiidaa barnoota guddaa of keessatti qabatte qabatanii nuuf dhufaa jiran. Maarreegaa baga gammaddan yoo isiniin jennu miidiyaan raadiyoo daandii haqaa qabeenya hawaasati hayyootaaf beektota uummanni keenya roga hundaan qaban duka bu'uudhaan hojiiwwan isaanii gurguddoo fi beekumsa isaan qaban akka hawaasa keenyatti tamsaasaniidha fi kallattiilee hundaan carraa jiran hundatti fayyadamnee gara hawaasa keenyatti beektota keenya dhiyeessuun hojii keenya isaa duraati. Hawaasni keenya dukkana doofummaa keessaa gara ifa beekumsaatti akka ba'uudhaaf raadiyoon daandii haqaa waggoottan as darban kanaadhaaf carraaqqii guddaa taasisaa akka turte hojiin isiin hojjetaa turte ragaa kan isheef ba'uudha. Maarreegaa har'as kinoo nashiidaa ustaasa keenya ustaas kabajamaa Raayyaa Abbaa Maccaa qabannee dhufaa jirra. Ustaasni keenya dhufaa jira dhufaa jira nuun jedhaa jira. Akkuma beekamu raadiyoon daandii haqaa munashidoota keenya adda addaa akkasumas hayyoota keenya adda addaa ulamoota keenya gurguddoo biyya keessa biyya alatti argaman duka bu'uudhaan seenaa isaanii hawaasa keenyadhaaf dabarsaa turuun keenya ni yaadatama. Akkasumas qabsoo uummanni keenya roga hundaan itti jiruuf dhiibbaaf roorroo cunqursaa kallattii amantiif sabummaan nutti jiru hunda duka bu'uudhaan hawaasa keenyaaf dhaqqabsuun keenya ifa galaadha. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyootaan baateef kuli taanee teenya. Silaa wanna barraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen dhaalchisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nuu kenni yaa ilaahi keenya gahee nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne. Maarreegaa akkuma beekamu bara 1436tti nashiidaa lakkoofsa 27ffaa ustaasa kennaa Ustaas Raayyaa Abbaa Maccaa mata duree nuuf kenne Rabbiin alhamdulillah jechuun waa'ee ergama Rabbii sallallahu alaihi wasallam akkasumas waa'ee barnootaa irratti hundee irraa ergaa akkaan beekumsa irratti hundoofte onnee keessaa ergaa buqqaateen hawaasa keenyaaf nashiidaa barnoota guddaa if keessaa qabdu hawaasa keenyaaf ustaasni keenya kan gumaachee ture raadiyoon daandii haqaa gama hawaasa keenyatti dhaqqabsuun ishee ni yaadatama. Yaa kan Rabbii keetii gaggooftu fuula ta'uu badhaafamtee ummata rasuula. Ergama rahmataa leenca ija kuula nama isaan jaallatu jazaan isaa tula namni waan jaallatu yaada oolee bula amma sanuu badabalu mahabba rasuula salaatu min Allah wa salaamu ala arganne ergama jaala. Maarree bara darbes bara 1437tti nashiidaa lakkoofsa 28 mata dureen laa ilaaha illaa huwa huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne jettuun hawaasa keenyaaf hawaasa ollaa keenya amantiiwwan adda addaa qabnu wajjin qaamota walitti nu buusuu barbaadaniif amantaan islaamaa amantaa nagayaa ta'uu fi hawaasni keenya hojii keeyrii irratti akka jabaatuuf kan itti jiranis nashiidaa itti jabeessan akkasumas ramadaana ilaalchisee ergaa murteessaa sagalee isaanii bareedduu saniin kan itti dabarsan raadiyoon daandii haqaa waggaa darbe gama keessanitti isiniif dhaqqabsuun ishee ni yaadatama. Egaa yaa ummata amantii biraa sina ga'u dhaamsi keenya. Du'aa dhukkubaa gaddaaf gammachuufis wal geenya. Olloomni har'a geenye nu beeytaan isin beeyna waan barbaaddetti amanuun mirga amantii keenya. Laa ikraha fiddiini jedha qur'aanni keenya amantii namaa tuqu nu dhorke rabbiin keenya. Rasuulaan nu barsiisa haala waliin jireenya isaantu nu fakkeenya nageenya irratti abuu huwa mawlaahu rabbii shariikaa hin qabne silaahu. Maarree bara 1438 bara kanattis kinoo nashiidaa haarawa qorannoo yeroo dheeraa booda shiira jaroonni shii'aa hawaasa keenya irratti hojjetaa jiraniif hundee isaanii dhaabbachuuf carraaqqii isaan taasisaa jiran hundee buqqaasuuf ergaa akkaan murteessoo beekumsa islaamawaa qulqulluu bu'uura godhate qabatee nashiidaan ustaas Raayyaa Abbaa Maccaa bara kanattis kinoo dhufaa jiraa nuun jedhaa jira. Allahu Akbar! Egaa maarree ustaasni keenya sagalee isaanii kiloolee bareedduu saniin ergaa akkaan murteessuu bara kanattis qabatanii nuuf dhufaa jiru. Maarree hawaasni keenya nashiidaa murteessaa ergaa guddaa if keessaa qabdu kan bara kanatti toora onlaayiniidhaan haala dinqisiisaadhaan eebbisiisuudhaaf jirra. Hawaasni keenya bakkuma jirtan hundatti hojii boonsaa ustaasni keenya waggoota dheeraa darbaniidhaaf hawaasa keenyadhaaf hojjetaa jiran kana cinaa dhaabbachuudhaaf deeggarsa haamilee fi deeggarsa kallattii barbaachisu hundaadhaan taasisuudhaan akka ustaasa keenya kabajamaa bira dhaabbannu jecha waamicha isiniif dhiyeessina. Maarree raadiyoon daandii haqaa hojii seena qabeessa kaleessaa dalagaa turtes har'as qabattee gama keessanitti dhufuuf jirti nu eegaa. Raadiyoon daandii haqaa sagalee hawaasa muslimaa bal'aati. Yaa Rabbi yoomumaa buune lafa keenya furmaata harkaa keenya si beeka waan nu rakkanne isaan irraa jiraatu rahmanni citan qabne. Humni dargaggummaa kan biyyaa qabeenya biyyoota hambaateef kuli taanee teenya. Silaa wanna barraa dhaalamu qabeenyaa nu rakkoof rakkisaa dhaallisaa nu geenyaan dabareen alchisuuf teenya dhala keenya. Akki taane akkasii akkam ta'uu teenya furmaata nu kenni yaa ilaahi keenya gahee nuun jedhime buunee lafa keenya. Dhiiraa dubartii keenyaan hiree godaansaa mudanne isaan irraa jiraatu rahmanni jitan qabne.